الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun tafsiira suuratul mulk, suuraa mootumma'aa jechuu bar. Qaala ta'ala يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Rabbiin akkana jedhe: إن الذين isaanan يخشون sodaatan ربهم gooftaa isaanii بالغيب fagotti jechuun ka yeroo namarraa fagaatanillee Rabbiin sodaatan, ka akka warra munaafiqaan ta'in. Warri munaafiqaa yeroo nama biraa akka nama Rabbii ta'an, nama Rabbiin sodaatu. Yoo achi deebi'an bakka namni isaan hin garretti waan hamaa hojjetan. نسأل الله السلامة. Rabbiin najaan haa baasu. Duuba akkas hin ta'in. إن الذين isaawwan يخشون sodaatan ربهم gooytaa isaanii بالغيب fagotti, yeroo namni isaan hin garreellee jechuu. بالغيب fagotti jechuun yeroo namni isaan hin garre. بالغيب fagotti عن أعين الناس argaa namaatirraa fagotti jechuun yeroo argaa namaatirraa fagaatan kan Rabbiin sodaatan. Ammas بالغيب jechuun ama ijaan hin argin Rabbii isaanillee itti amanan, sodaatan. Fi Rabbiin garre. Fi ammoo hoo kaman garre kana sodaatan, itti amananii jiraatu isaa beekanii. Akkasumallee akka adabbii Rabbii illee jirtu, akka cadaabi Rabbii jirullee kaman argin fagootti kan sodaatan osoo hin argin jechuu, waa lamaan kana qabdi. إن الذين isaawwan يخشون sodaatan ربهم gooytaa isaanii بالغيب fagootti لهم مغفرة galanni isaanii لهم isaaniif مغفرة araaramni. Yoo isaan duuba Rabbiin sodaatan jazaan isaanii hoo Rabbiin isaanii araaramu, dirii isaanii isaanii araaramu, cubbuu isaanii isaanii araaramu takka. وأجر galata yookaa mindaa كبير guddatu isaaniif jira. لهم isaaniif مغفرة araarama jira, araarama cubbu'uutu isaaniif jira. San qofaa miti. وأجر galata yookaa mindaa كبير guddaa. لهم isaaniif مغفرة araaramaa fi وأجر كبير وأجر galata كبير guddatu isaaniif jira. لهم isaaniif tahaadha مغفرة araaramaa fi وأجر كبير وأجر mindaan كبير guddaa ta'e. Akkana mindaan guddaan maal? Jannata fa'a. Rabbi eega isaanii araaramee cubbuu isaanii isaanii dhiise hoo jannata kennaaf, jannata isaanii qopheesse. النعيم المقيم qananii isaan keessa taa'an kan keessaan baane. والملك الكبير mootummaa guddoo san Rabbiin kennaaf. Walladhaati almutawaasilaat, waan isaanitti mimmi'aahu, isaanitti tolu, ka addaan hin cinne isaanii kenna. Walqusuura, gamoo gara garaa, manneen babbareedaa kan boqonnaa adda addaa qabu isaanii kenna. Walmanaazila alcaaliyaat, manneen dhedheertuu ol a'aantu san isaanii kenna. Walxuura alxisaan, dubartoota jannataa babbareedduu isaanii kenna. Walkhadama, tajaajiltoota jannataa isaanii kenna, ka callee fakkaatan baay'innaaf bareedinaan akkana. Walwildaana, joollota achitti isaan tajaajiltee khaddamtu san isaanii kenna. Waysan qofa taate, وأعظم من ذلك، كأمو كان هندا جالو، وأكبر، كان سنجالا أمس قدادا، رضا الرحمن، جالل ربيتي. ربي وانجون يا ور جنة ها isinii dabaluu jaan si Rabbii keenna. Wayta fuulli ummataa gurraattee fuula keenna bareechifte, jannata nu nayxe, umaamaatu nurraa hafe, qananiin nu keessa jirru qananii hagana hin je'amne jaan gammachuu qaban. Ga Rabbi azaaba jalaa baase, jannata kenneef. Kun ammarraa jalqabee uxillu calaykum ridwaanii, jaalalatiyya isinirra qubsiise, isin jaaladheedhaan Rabbiin kenna. Laa ilaaha illallah, gammachuun kana gahe hin jiru. Ammallee akka isaan isa argan godha. Rabbiin itti mul'ata, Rabbii isaanii argan. Qananiin akka Rabbi arguu hin jirtu. Ee Rabbii waan kana hunda godhaafii jedhan duuba. Lahum, isaaniif, maghfiratun, araaramaa fi wa ajrun, galata, kabiirun, guddatu isaaniif jira. Lahum, isaaniif ni jira, maghfiratun, araaramaa fi wa ajrun, galanni, kabiirun, guddaan. وأسروا قولكم، mee gadi qabadha. وأسروا، gadi qabadha، قولكم، jecha keessan، أو اجهروا، أو takkaawuu، اجهروا، ol fuudha، به، isa sagaleesan, akka Rabbiin hin beeyne argitu. Rabbiin hin beeka. Gadi qabattanis ol qabattanis Rabbiin hin beeka. Homaa Rabbiin jalaa hin dhokattu jechuu bar. وأسروا، gadi qabadha، قولكم، jecha keessan، أو اجهروا. أو sila waawin kun yaa jamaa'a sukuuna qabaachuu qabdii mere? أو jenne duuba, yoo waawillee sukuuna qabaatte silaa hamzaa waslii ni gatamti. Yoo jiimillee sukuuna qabaatte, waawii sukuunaa kanaaf jiim sukuunaa kana jechuun hin danda'amu. Kanaaf waawiin sun kasraa argatti malee أو jechuu bar. أو jechuu eegas ammoo silaa osoo lafaa kaafne اجهروا jenna. أو اجهروا, yoo walitti dhaabne ammoo أو اجهروا akkas. وأسروا، gadi qabadha، قولكم، jecha keessan، أو takkaahuu، اجهروا، ol fuudhaa، به، isa jecha baana, Rabbiin jalaan dhokattu. إنه، inni، عليم، beekaadha، بذات الصدور، waahila qomaa، بذات، waahila، الصدور، qomaa. Akkana jechuuni بذات الصدور، waan qomaalee keessaa beeka. Suduurin qoma hedduun صدور jedhaniini bar. بذات الصدور، بذات، waan، الصدور، qomaawwanii beekaa Rabbiin. Rabbiin biratti wal qixa. كلها سواء لديه، hunduu isa biratti wal qixa. كلها، cufti isii، سواء، wal qixa، لديه، isa biratti. لا يخفى عليه، isarratti hin dhokattu. لا يخفى عليه jechuun isa jalaa hin dhokattu. منها، isirraa. Khaafiyatun, dhokattuu wahiilleen, wanni mul'annilleen. Rabbi maal? Waan niyyaa keessaa beeka, waan namni hawwe, waan namni hamile kana hunda beeka. Abbaan fedhe gadi qabatees ol qabatullee. Akkana. Waasirruu, gadi qabadhaa, qawlakum, jecha keessan, aw takkaa'uu ijharuu, ol fuudha. Jechi kun beeyta ajajaa miti. Gadi qabattanillee ol qaba, ol fuutanillee, ol qabdanillee, Rabbiin ima dhagaha jechuu malee gadi qabadhaa ajajaa miti. Ol qabadhaa wanni kun ajajaa miti jechuu. Rabbiin gadi qabattanis ol fuutanis ni beeka jechuu. Alaa ya'lamu, sii hin beeku, man khalaqa, man inni khalaqa, uume. Mi akkanumattuu laala, akkamitti hin beeyne jechuu. Rabbi waan uume takka isinuma ilaala. Rabbi waan uume takka akkamitti hin beeyne? Alaa ya'lamu, sii hin beeku, man khalaqa, inniin uume, wahuwa allatiifu, haala inni, wahuwa, haala inni, allatiifu, waan gadi fageenyaa beekaa ta'een, wahuwa, haala inni, allatiifu, gabroota isaatitti tola oolaa ta'een, alkhabiiru, akkaan beekaa ta'een. Akkam hin beeyne? Kayfa laa ya'lamu, akkamitti hin beeyne jechuu. Faman khalaqa alkhalqa, faman inni khalaqa, uume, alkhalqa, uumaa, wa atqanahu, ka midhaaysee miidhagsee, wa ahsanahu, tolche, kayfa laa ya'lamuhu, akkamitti isan beeyne? Akkamitti waan khalaqe, waan uume hin beeyne? Akkas. Alaa ya'lamu, si hin beeku, man khalaqa, inniin uume, wahuwa, haala inni, allatiifu, akkaan tola oolaa ta'een, wahuwa, haala inni, allatiifu, waan gadi fagaate dhudhukattuu beekaa ta'een, alkhabiiru, akkasamallee waan keessa keessallee haalanni beekaa ta'een. Akkamitti hin beeyne? Hin beekaa jechuu. Akkana. ذلولا، هو إني، الذي إسا جعل تاسس، هو إني الذي إسا جعل قده، لكم، إسنيف، الأرض، دتشي، لكم الأرض، وأن من ضم قرأتي في لالتقاء الساكنين، waan qubeen sukuuna qabdu lamaan wal qunnamteef, walitti dhufteef, laamu alii fi miim saakinaa, hamza wasliin gatamaa, miim saakinaa, laamilleen saakina, sukuuna qaban jedhan lachuu. Kanaafuu alladhii ja'ala lakum jennee miim sukuuna goonee laamu alii illee sukuunan qara'uu hin dandeenyu. Kanaaf damma argatti duuba miimin sun. Huwa inni, alladhii isa, ja'ala godhe, lakum, isiniif, al-arda, dachii, zaluulan, laaftu, layyinatan jechuu, laaftu, sahlatan, salphoo yookaa sahlatan, laaftuu godhe isinii laaffise jechuu, akka isin irra yaatanii, irra bobbaatanii, irratti hojjettanii, irratti jiraattan kan isinii laaffise. الذي إسا جعل قد لكم إسنيف الأرض، دتشي، ذلولا، لافتو، فامشوا، ديما، في مناكبها، karaalee isii keessa، فامشوا، deemaa، في مناكبها، moggaalee isii keessa، نواحيها، في نواحيها، maddiilee moggaalee isii keessa deemaa، وجوانبها. Maddiiwwan moggaaleewwan isii keessa deema jechuun gara hundaa deema, gara feetan jechuu bara, gara feetan deema jechuu. Famshuu deemaa, fi manaakibihaa moggaalee isii keessa, maddiilee isii keessa, wakuluu nyaadhaa, min rizqihi hiree isaatirraa, wa ilayhi gamuma isaati, annushuuru deebiin, wa ilayhi gamuma isaat, annushuuru deebiin, gamuma isaa kaafamtanii jechuu, gamuma isaati annushuuru kaafamiinsi. Amma boo olii gad deemaatiin hiree waan Rabbi isinii hiree nyaadha. Kanaafuu namni keenya olii gadi badee, kun asiin baharatti achi dabree Awurooppaa dhaqee, kun biyya Arabaa dhaqee, kun isaa isa dhaqee olii gad deema. Rizqii soqachuu jecha deema. Rabbiin hayyamee bar. Wanni kun ajaja yookaan dirqamaan dalaga jechuu miti. Ibaaha isiniif wanni kun hayyamaa deemaa jechuu dubbiin keessi malee, lakkii ajaja jedhanii hin deeman, dirqama jedhanii hin deemanii bar. Akkas. Famshuu deemaa, fi manaakibihaa moggaalee isii keessa, wakuluu nyaadhaa, min rizqihi hiree isaatirra, wa ilayhi gama isaati, annushuuru gamuma isaati, annushuuru deebinii jechu, almarjicu deebi'ii fi deebiin, bacda albacthi eegaa kaafamiinsaati gamuma isaatii jechuu deebiin. Subhaan Allah, akkana rizqi wanni jedhamu. الرزق رزق كل ما ينتفع به cufa waan itti fayyadamanuuti, cufa waan itti fayyadamamuuti rizqi wanni jedhan. ولو حراما osoo haraamallee ta'e wanni itti fayyadaman rizqii hin jedhamti. Haa ta'u, rizqii haraamatiif ta halaalaattu jira malee haraamillee rizqii hin jedhama. Garuu hoo rizqiin lama, tuun halaal, tuun haraam. Ta haraama irraa fagaan, taan ammoo hin barbaadannaa jechuu. وإليه gamuma isaatii, النشور deebin eega kaafamiinsaati. Akkana. أأمنتم siini amantani, من في السماء isa samii irraa, من isa في السماء samii irraa. Bakkeen tuni bakka namoonni aqiidan isaanii rakkoo itti dogoggoran, Rabbiin qulqulleessinaa jedhaniiti dabsan. Akkuma lugaa Arabaa keessa jirutti, أأمنتم siini amantanii, من isa في السماء fi qubeen jettu kun jechuu deebiti. Kun afaan Arabaa keessatti beekama. Qubee في jettu على goonee fayyadamu. في السماء jechuun samii keessaa jechuu. Sila akkas. Akka lugaatti immoo jechi في jedhu kun على tti fayyadamama yeroo baay'ee. Kanaafuu من في السماء jechuun من على السماء isa samaa'ii irraa jechuu. في qubee jettu kana على goona jechuu. من على السماء nama samaa'ii irraa, osoo nama hin ta'in, dhiifama, osoo nama jechuun hin ta'in, من jechuun isa jechuu. Isa في السماء على السماء. أأمنتم siini amantanii, من isa في السماء samaa'ii gubba'aa, ka samaa'ii olitti ta'e jechuu bar. من isa في السماء waaqaa olitti ta'e, samaa'ii olitti ta'e, أن يخسف بكم أن يخسف kutuu, بكم isiniin, الأرض dachii, فإذا هي hoggas isiin, تمور فإذا akkuma tasaa hoggas, فإذا akkuma tasaa hoggas, هي isiini dachiin, تمور. Ni sochooti. Taxxaribu, taxxaribu, in sochooti. Tataharraku, in sochooti. Wataxxaribu, in hollatti. Jechuun Rabbiin dachii isiniin kutuu hin amantu. Dachii isiniin kutee, fa'idaa hiya, hoggas isiin, tamuuru, socho'uu, tamuuru, raafamuu amantanii hin amanina. Akkana wata kanun godhu jedhanii hin ta'an. Rabbi itti amanteeti, waan haa godhaa abdatteeti hojjatta. Ammoo amantee lakki wata akkanan godhu maali jechuun hin danda'amu. Akkana. أأمنتم سيني أمنتني من إسا في السماء يجون في يجون على السماء، سماء الرتئ أنا قبا يوكا سماء يجون أكا لغاتي العلو ol jechuu, uluwwiin ol. Nuti afaan Oromootiin bar nama dheera haga wayii gaa bar samii keessa dhaabata, samii san keessa jiraame, samii gahaamii jea. Nama keessa namni samii gahu ni jira jara. Wanni amma gaara haa ta'u, wanni nu keessa dachii gubbaa dheeratee samii dhaqabu ni jira? Hin jiru. Waan dheertuu wayii, waan ol fagaatuni samii san gahaamii jenna. Samii wanni jedhanii wama ol ka'e, martafaca min al-ard, waan dachirraa ol jedhe, ol ka'eeni samii jedhaniin. Idoo samaa'ii gubbaa tana qofa hin taane. Jechi samaa'ii jedhamu akka afaan Arabaatitti illee al-culuu, ol jechuu. Haala kanaan man isa fi samaa'ii ol aantummaa keessa jiru, isa fi samaa'ii bilculuwwi jechu, kan ol keessa jiru, ol jihaa olii jiru jecha. Samaa'iin olii bar, samaa'iin ol, isa ol keessa jiru fi akkasuma dhiifta. Garuu jecha samaa jedhu ol jettaan. Isa fi samaa'i jechuun ol ka'iinsa keessa jiru, jihaa olii jiru jecha, jihaa olii keessa jiru, fil culuwwi jechu. Akkasii bar laala, waan kana akkaan moromti warri suufiyyootaatiif warri aqiidan isaanii rakkina qabu akkaan moroman. Gaaf kaan Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam gabritti wahii argee, "Ati maal ammaal?" jennaan, "Ergamaa Rabbi." "Ati ergamaa Rabbi?" jetteen. "Rabbi eessa jira?" jennaan, harka ol qabdee samii keessa jira jetteen. Kanaas abboo wantan tun Islaamaa ofirraa wala boomsi bilisoomsi, harka ol qabdee bar, quba isii ol qabdee jechuun. Namni hunduu hoggaa Rabbiin kadhatu, kaafirrinuu, kazzaabni kunuu, kaafirri Rabbiin lama sadi jedhu kaataba hin qabne, harka ol qabata itti du'aayii kadhatu. Abbaan fedhee wayita waa kadhatu harka ol qabata gara olii kana. Diigana nama wayiitu waan jeesii, "Isin Rabbiin bakka hunda jira, ol hin jiru" jettanii sheeka guddaa gaafate. Inni nama waan beeyne, harkuma ol qabuun kunoo maal jeen. Hayyee, eega Rabbiin, Rabbi garam jiraa beeynaa? Eega bakka hundaa jiraate, wayita Rabbiin kadhannu harka lafatti hin bal'ifnu, mirgaa bitaa hoo, duraa duuba hoo maa ol qabnaa jee. Jiiba dubbiin sun duuba hin dhibte nama san jechu. Rabbi ol jiraachuu kunuun kenna uuman namaa ka Rabbiin nama keessatti uumee akka Rabbi ol jiru hin kenne subhaanahu wa ta'aala. Rabbi akka isaan maletti samirra jira. Akkana jechuun arshii ol jira. Namni qalbiin isaa shakkii qabdu hoo, "Akkamitti jihaa tokko Rabbii gootan? Rabbiin jihaatti hajamaa?" siin jedhanii bar. Yoom in hajama yoom jenne? Yaa obboleessa kiyya, Rabbi sodaadhu. In hajama jecha nama keessa inni jirti. Quraanuma jira. Ammoo samii irratti ol ta'e, arshi irratti ol ta'e, Quraanuma jedha, hadiisuma jedha. Isaan ammoo yoo Rabbii arshirra jiraa jettanii, Rabbiin akka waan inni arshitti hajamee gootanii. Amma argita akka isaan itti dogoggora. Rabbiin akkamitti wahitti hajama yaa akhi? Akkanumattu iyyuu akkami shakkamaa Rabbitti wahitti hajama, wahitti Rabbii wahitti hajamaa jechuunu akkamitti yaadamaa? Duruma yaannummaan sunuu dogoggoraa beeki. Igala akkana. Yaannummaan sunuu dogoggoraa jechuudha. Rabbitti wahi rabbii wahitti haajama jechuun sun sirrii miti. Rabbi ol ta'e jechuun arsiitti haajame jechuu miti. Aslan rabbiin arsiin uume kanas ittiin haajamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wahittiin haajamu rabbiin keenya. Ammallee rabbiin akka inni jihaa tokko qofa jiru gootanii jedhan. Rabbiin gara ol aanu jira waan inni fi jedhe. Gara hundaa immoo quba qaba hin arga. Rabbiin jalaan dhokatu. Ni gala. Wanti nuuf hin malle rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala waan laafaadha. Amma nuti waan dhokate arginaa beeyna la rabbiin keenya immoo sanii miti. Wanni feete dhokattee rabbiin jalaa hin baatu. Ni gala akkana bakkee tana eeggadha sirritti. Akkana isaan olii gad dabsanii isa samaa'ii keessa humni isaa ajajni isaa jiru hin amantanii jechuutti hiikanii dabsuun hin taatu waan rabbiin jee akkasumas itti amanta jechuudha. Sifa rabbii keennaati. Akkana man fil uluwwi isa olaantummaa keessa jiru jechuudha. Olaantummaan rabbii uluwwu zaati rabbiin nafsee isaatiin illee ol jiraachuu jedhan. Uluwwu zaati bizaatihi zaata isaati yookaa binafsihi subhaanahu wa ta'ala ol jiraachuu itti amante. Bizaatihi. Thaniyan biqudratihi wa qahrihi humna isaatiin dandeettii isaatiin ol aantummaa qaba. Ol akkasumallee hoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa uluwwa sha'ni waa'een isaa hunduu oli ol aantummaa kan qabu akkana jechuudha. Naam. Aamintum siini amantanii man isa fi samaa'i fi uluwwi ol aantummaa keessatti ol keessa ta'e akkasuma dhiifta gaafas. Yookaan immoo aamintum siin amantanii man isa fi samaa'i ala samaa'i samii gubbat ta'e. Samii gubbat ta'ee rabbiin ol jiraa malee akkaataa itti ol jiru sitti hime hin taa'a, hin ciisa, hin dhaabata maali hin jennee khalaas. Akkuma isaan maletti ol tahee jira akkasumatti itti amantaati. Bas gaafii irraan guddisin. أن يخسف kutuu بكم isiniin الأرض dachii فإذا هي hoggas isiin akkuma tasaa taatee تمور gadi deemuu تمور socho'uu hin amantanii hin amaninaa jechuudha. Akkana bara. يا رب نوتيس يا رب نوتيس يا رب نوتيس يا رب نوتيس يا رب معصياتنا يا رب نقبني يا رب نو يا رب نو يا رب نوتيس يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين.